بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. فولا خيسن خاكنتي من ربي خيزت وان غاري رت نموت غاري وجنين ببريد خنا جنة ربي سنابرچ. آمين. جنة ربي سنابرچ. آمين. حاملے گاری فی عبدی گاری ربی سنابرچ. آمين. دوبا خنتیان سودان ایگ دعائی دافی سلام تادان سگنتا تے نبنن نیبودا گویا نرا گویا نوف اداتی گویا meeshaa hin ulfaanne warri ba'attanii jirtan khaznaa hin hatamne ba'attanii jiraattan akkasuma ammas qabeenya hin moofooyne ba'attanii jiraattan kan dhaloota duraa dhaloota haadhaa garaa haadhaatii bahuurraa dhaloota lammaffaadhaatiif qophooytanii jiraattan ka sadarkaa tanarraa sadarkaa taanitti safhaa fuula tokko cuftanii fuula kaaniif deemtan bagatti geeysaniin isinin jaa. Alhamdulillah jaa. Alhamdulillah. Dura dhaamsii obboleeyyan keenya kan arraan tanaa gaggeeysaa isaaniitiif walit dhuftanii ni jalqabama. Nu warra gaggeeysu kana itti aanfama. Ammas obboleeyyan kiyya waaniin isinin jechuu barbaadu. هذه النصيحة تخصكم أولا. دررت دامسي الراغن إسن لالتا إيجاسيمو إسنس إسان جلان اتلالتن وننن إسنين جو قيا الرا قيا صدركا ذكرا ذكسي قراتي يوني في لكويتن فذاك علامة السعادة ملتو ملكي راتي كسيكو بقبادا يوني في قيا أمورات لكويتن أمو mallattoo gellakkaa'uudhaati akkasi quba qabaadha. Namni 10 je'ee 9 8 7 je'ee gellakkaa'u gaariidha moo 10 je'ee 11 12 lakkaa'uudha gaarii? Warra if dura lakkaa'u rabbi sin haa godhu. Aamiin. Addunyaa irratti namni kheyrii hogguun ifin iyyatu if dura lakkaa'a. Arra liyas'al kullu insaanin minna wa kullu xaalibin minna وكل واحد منا نفسه نمو كيف قابت ورا من أنا أنا مالي مالي فين الدنيا راركب جهن دي مالي لبو واميكا ميكا إسني آزويتي نمتي آزويتي ليرو مولي مالين دلقو دندا مالين دلقو دندا سآقا بابدو تنخيزت الطريق طويل وشاق خران نوافة خرا ديرادا خرا جبادا تكتي تناناو بدا. لكن أمو يا ربين بركة خيسة سني خاية قيا هم خنا يرو هم خنا خيستي ترى العجب العجاب وانا جائب أركودا تيسر دام ستو كتشا خنا دام مدلو شو بربادا في علو الهمة واي برنوتا دي والقبته رب سبحانه وتعالى نما ركوبا مكرمه ركوبا فتنمه ركوبا قرتمز نما haalaan dhukkuba suukannee isaa keessa dabre kani namni fakkeenyatti godhatu nu dura nuu dabarse sabrii nabi Ayyuub si haa kannu yeroo jaan hin agarre. Namni immoo bareedina laalee bareedina isaatiin qoratamuu barbaadu bareedina isaatiin jallachuu barbaadu nama ka bareedina addunyaa tanaa guutuurra qabu if eege nabiyyallaa Yuusuf fakkeenya nuu dabarsee ture. Nama ani aangoodhaan qabaa jee aangoo isaatiin dhaadatee aangoo isaatiin jallachuu barbaadu Suleymaan nuu dabarse kan afaan mixiillee beeku ka hudhudallee ajaju ka qilleensallee ajaju inni sanuu aangoo isaatiin hin jallanne jechuu fakkeenya nuu dabarse. Waa hunda waan itti laallattu tan gaarii itti laallattee dalayduu fi tatti laallattee hamtuurraa ifeeydu fakkeenya nuu dabarse jechuudha. Arra fakkeenya tokkoon dubbachuu barbaada kaa isin ajaa'ibsiisu. Sheekha Islaamaa tokko Al-Imaam Yahya ibnu Sharaf Nawaawii jedhama. Nawaawii kanaan dubbachuu barbaade mee qalbiidhaan as deebisa. ذاك العالم. Aalimticha hijiraa amata 631 dhalate. Ka 671tti du'e. Saniin dubbachuudhaa deema. Aalimticha ilmii islaamaa tana takka ta qoodarraa hin qabne hin jirre. Kan hadiisa irra kaayee, fiqihii irra kaayee, lugaa irra kaayee, sharii irra kaayee, mazhaba shaaficiidhaa kana isaatu haarayoomse yoonii fi jan haqarraan fagaattu. Nama kitaabni inni addunyaarra dhiise kitaaba gosa 40 olii kan mujalladoota yoonii fi lakkooystee mujalladoota 50 ilaa hanga mujallada 60 lubbuun teeyachuun ooltu gaa wallee rabbiin umrii dheertu kanneef nawaawiidha jechuun ooltu amatuma meeqa keessa kaayachuun ooltu si ajaa'ibsiifti amata inni keessa kaayoon isin hime ama 10 keessatti akkamitti ama 10 yoo jettan umriin isaa amata 45 du'e. Imaamun Nawaawii gujan sharii muslim irratti sharan nawaawiin akkana jeetta ahkaamuma hunda keessan nawaawiin akkana jeetta sammuu jaarsa guddaa tokko nama ama 200 faa 150 faa ture si fakkaata. Umrii isaatii amata 45 du'e ajaraniif gaafadhu. Ani hoo maadaa qaddamtu lil umma maadaa qaddamtu lil islaam islaamaa maaliin hambise jiif gaafadhu. Ani hoo umriin kiyya hammanaan maaliin hambise jiif gaafadhu. Yoo rabbiin umrii na dheereesse jiin tanuma qabdu tana dura fayyadame. Waggaa 45 du'e Imaamu Nawaawiin. Mee 45 kanarraa gaa hammam takka daa'imummaa ture, hammam takka barate, mee waggaa 30 yoonii fi kabaratu ta'e waggaa 35 kabaratu ta'e 35 kanarraa amanni 15 dura fi ijoollummaadha. Ka kitaaba kaayee fi aqalla min 10 sanawaatiin waggoota 10 waan hin geenye keessatti kitaaba mujallada 50 irraa ilaa mujallada 60 kaaye. Rabbiin isa waffaqsiise. Karaamaa rabbiin nawaawiidhaa kan akkaataatti bakka tana ga'een isin hima. Nawaawiin akki jee jan an takkaa hirriiban kadhannee hirriibaan na kadhate malee. Sini galee takkaa cinaacha kanarraa kana garagalee cinaacha kanarraa kana garagalee aboo hirriibni na didi akkamiin ta'a? Hirriibni na didi akkamiin ta'a? Takkaan jenne jan nawaawiin. Hirriibaatiituu na raffisi jee kadhata malee. Rabbiin isa akkasii himmaa qabu qabaannaa beeynaan irraa akkam godhe takkaa Imaamu Nawaawiin ogguunii fi katabu waan takka barreessu qalama ifaan qabsiifatu. Dibeeta isaa qalama isaas fudhannaan rabbiin mana kana waa godhe nuura ibseef duuba. Hamma ifaadhaa san laal hamma ifaadhaa san ifaa qabsiifatu. Zabana dur shaamaa qabsiifatu faanusa qabsiifatu sun inni qusatee yeroodhaaf fayyadamuu feenaan rabbiin isa gargaaree qalama inni ol fuunaan manni guutuun iftiin akkasumas dukkana keessa kataba. Ogguunii fi ifaa dhaamsuu fedhe qalamuma lafa kaaya manni dhaame akkasumatti rafa jechuudha. Takkaa ciiseen kadhanne isaa if wallaalee waan katabu sana yeroo balleessuudha dhiyaate qalamuma harkaa bu'aa achumaan hirriiba rafa daqiiqaa muraasa rafa akkasuma lafaa ka'a. Imaamu Nawaawiin akkasitti arraan tana akka waan ka'annahu beeyna azhurina akka waan arra nu dura jiru kitaaba isaa xiqqaa kan itti namni afaan baru 40 jechuun dhageenye kun hin qaraane mana masjiida addunyaa tanarra jirurraa kitaaba hadiisa 40 ji'ee kan inni wali kaa'e lafa qopheesse kitaaba isaa saniin afaan barata namni. Awwaliniin isiniin jedhu ulaa'ika alladhiina hada Allahu fabihudaahum muqtadi nama qaqqajeelaa namoota si dura dabre ambiyootaan eegale saalihtoota hunda if dura godhatee warratti hidhatee amaanaa tana gaggeessu rabbi sinaa godhu. Obboleeyyan kiyya warra arraa ilmii meeshaa godhattan ka uffata ilmiidhaa uffattan walaloota akka ta'a afaan arabaatiin namni waa'ee barnootaa je'een isin yaadachiisa. Radiinaa qismatal jabbaari fiina lanaa ilmuu walil juhaali maaluu innal maala yufnii min qariibin. وإن العلم كنز لا يزال. الله أكبر. الله أكبر. ردينا قسمة الجبار فينا والربين كن ينوهر جالا نجيبر أكسي قمتي وربين برنوتا خسيغن هرمات ربين كن ينوهر قود ربين كن ينوقود جالده لنا علم وللجهال مالو نتي برنوتا نخنه والله لا قبين يتخنه. إن المال يفني من قريب قبين في إنسان دما وإن العلم كنز لا يزال. علم بانكي من قبل خزنة من قبل دوبا برنوتا يوني في جان برنوني أرانتني اسم برتني ديمتنين كون سمون قلا كويتو توني وي علمي دا يچون اولت علمي يچون بر قرماني غافتو درگمين أبا خينيا آدمي في إبليسي في ملائكة جدود گگيفمته سن حلالي في حرامي مبر مقوتا ويه ما دمله برنوتا اميا كان بر كسكو بقبدني برنوتا غافا آدمي في ملائكة جدود درگمي وبو يا آدم مي غوتو تيمي مقوتا وهي جيني ملائكة داني ما انم مقوتو ممغا مقا مخا مقا دغا مقا مقا لغا خنم غافتني ملائكة ولالته آدم همنان بداس إسا سجود جيني إسان سجودني إبليس سجودو دبي برنوت الرت آدمي في إلمان آدم حسده إلى الر سجود إلى الر أبارمه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جانمني هندي خنمان كراسا جرولين شيطان هم فارسو بر شيطان غافتني جنگاف تو کوي وادو بيلمان آدم تن عجائب جن مال ينن خقالي دي يغدو نا ولا رب صاحب شيطان جي ايه وادو بيت زرا جايب درو نماتو انسان جي جن اتي اوسوني بي بدان بيغو كبي بدان سينا بيتو كبي جلتناني تتنر عجائب البم آدم كان عجائب دوي خقالي دي يغدا بد شيطان تجينا ولا رب. إني سن علمي تنرن نما حسديدي برومسا كنرتي نو حسدي سجودو دبي سبب كنانا أبارم يچو برنو دغوني بيجان خم ملائكاني في آدمتي ول دوركو منسن برنو تمقوتما وهي خاك جغرافي خاك مان تن بر تاريخنا جمداداني متادان والقبدادا أنتم على ثغرة من ثغر الإسلام لا يسدها غيركم. بولا يسن شفتن قاوة يسن شفتن دانكا يسن شفتن أرنم توكو شوفون دندو كسكو بقى بادا فتيما درو فتيما من أنا على أي باب أنا على أي ثغرة أنا هلاتا من رانجرا هلاتا من رانجرا جاي درو فتي أمني إفودتشيسي وننين سنجتشو بربادو يجو وبليان كيا أمانا قدو يسن الرجرا ندوراس داممتي جرتي نبوداس دامموداف تيسي أما دوراس دامم أدى بيتني وني الرها سوي نغني واليادتشيسودا في هماسيدا والكيسة جبوسودا تمر وننين دامتشو بربادو إسي ورقة جيسيتن تاني تاني إرام فتنين تيسان الرول النواديبس. آمين. إسني قاله إفدورة ديمو ما قاري أكا الراغنا ووني فين خاخنا بيرا خنة ترك الراغنا بكتي قوتنا تيمي بكتو النفوت هو ينيغا قل ما هدراشة بودا سنديم ورسم بوداو خن أسيبتي بك أكا بوتورا يتبيتي تتغيسن النفهم في النيرة غيسن kaachi booda Afrikaadha gaggeessinu obboleessi keenya Soheeb Awwaaniin gorsa isaa keessaa waan addanatti ta'e takkaan dubbadha asirratti waa dubbachuu barbaada. Tazkiratan linafsi wal ikhwaani irra guddaan namoota daawaa godhu namoota waa himu himana isaa keessatti if dhaade yoo gartan irrina isaan himu waan irraa fakkeenya fudhatan hin himu san jambar godheeti yoo kaatan hin jirre tolchee hima yoo hamma jiru keessaa yaadatee hima fakkeenya isinii himu angaafaa yaa rabbi na dabarsi jedhu qabxii ammasumaan harkadhee waan wallaallee beeki isin biran jirtanii yaa rabbi dhibbarraa dhibba jeetiin dhibbarraa dhibbatti harkadhee jechuudhaas waan wallaallee akkasi quba qabaadhu. فذاك علامة الإخلاص وعلامة حسن التربية. ما شاء الله الراجع. ما شاء الله. Ifirraayis maashaallah jaabo. Anallee waa xiqqo maashaallah numa jaa. Khalaas, waa xiqqo heddaan isinitti qabdu. Akkasi Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Warra barnoota idaachaa deemu, ka ishaaraa kaayaa deemu, Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya kan reefu asitti muudaman san, muudamiinsa isaanii keessa ka islaamni itti afanfaajjaa'ee karatti deemu wallaaluu miti. Kan kaafirri isaanirraa itti laallatee islaamaa Rabbi isaanii haa godhu. Yeroo ammaa beek, social media irratti haa ta'u, lafatti haa ta'u, namoota hedduu ka islaamummaarraa jecha isaatiin, gocha isaatiin, amala isaatiin namachi yaamuu jira beek. Rabbiin "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون" isumaa buuseef tiifachuudha jira malee, diin kana akka garii namaatiin irraa nama yaasaa jiran akkasi quba qabaadhu. Akkasiimi obboleeyyan keenya saniin jalqabee isinitti aansee, isaanis warra gartee sodaa Rabbiitiin himmaa gaariidhaan isin dura deemu Rabbi haa godhu. Isinillee muttaqiina san Rabbi haa godhu. "وجعلنا للمتقين إماما". Yaa Rabbi, nama Rabbi sodaatu dura nu kaayi. Namni Rabbi hin sodaanne si gad hirkisa, maqa si balleeysa, si dadhabsiisa, osuma si komatu, osumachi si butuu, waan ati jaarte diigee, ta ati diide gartee badduu dhattee ta ati diide ni jaara, ta qooyxuu dhattee ati jaarte immoo ni diiga. Namni Rabbi hin sodaanne dura bu'uun fatanaan addunyaarra akkasirra fatanaadhaan jirtu. Akkasi isinis ka isaan keessa Rabbi sodaatu isin haa godhu. Isaanillee isin keessa ka Rabbi sodaatan Rabbi haa godhu. "خير الكلام ما قل ودل" janii dhaamsi hamma hayyee guyyaa sun tanaan nuu dhaamame, tanaan nuu dhaamame je'anii gaariidha. Wal harkaa irraa tarraa boodaa Rabbi nurraan godhini, guyyaa gaarii walin nu haa fidu isinin jenna. ودمتم بخير وأستودعكم الله دينكم وأمانتكم وأميركم وأمركم. Amrii teessan hunda Rabbiin amaanaa teessan isin irratti haa jabeessuun isin jaa. وآخر دعوانا أن الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.